Gaaddiisa jiruuti haadhaa fi abbaanii isaanumaan tolti dachiin tun qubbaanii maddaa jalalaate qalbirraa qabaanii hogguu maddisiisan irraa dhuqijaanii haadha abbaa jabeessa osuma jiraanii ganaas hin dalaatu namni akka isaanii haadha abbaa jabeessa osuma jiraanii ganaas hin dalaatu namni akka isaanii. Gaaddiisa jiruuti haadhaa fi abbaanii isaanumaan tolti dachiin tun qubbaanii maddaa jalalaate qalbirraa qabaanii hogguu maddisiisan irraa dhuqijaanii haadha abbaa jabeessa osuma jiraanii ganaas hin dalaatu namni akka isaanii haadha abbaa jabeessa osuma jiraanii ganaas hin dalaatu namni akka isaanii. Alhamdulillahi rabbii kiyyaan faarsaa waa hundarra dursee haqa haadha abbaa rabbiin nu barsiise aanuma gabbaara jechuun eega dursee haadha abbaa dammaate haqa isa taanse toltuu itti oola jechuun labsa baase toltuu itti oola jechuun labsa baase. Nagaa yaa rahmataa nabiyyi rabbuusaa salaawata tokko namaan irra buuse rabbiin kudhan irra buusa jechuun nu barsiisa ergama garuu ta'e caalchise uumaasa imaama ambiyaa godhee sadarkaasa ergama garuu ta'e caalchise uumaasa imaama ambiyaa godhee sadarkaasa. Abbaa fi harmeentoo ilmaaf na eeggatan jabeenya kuwaasan naaf jecha bitaatan boruu sitti oollaa jechuuf naaf daatan yooniin itti boone gaafa humna fitaatan aadaa fi abbaan kun haafaana uffatan murtaan hin darbiina muraa qaama keessan murtaan hin darbiina muraa qaama keessan. Gaaddiisa jiruuti haadhaa fi abbaanii isaanumaan tolti dachiin tun qubbaanii maddaa jalalaate qalbirraa qabaanii hogguu maddisiisan irraa dhuqijaanii haadha abbaa jabeessa osuma jiraanii ganaas hin dalaatu namni akka isaanii haadha abbaa jabeessa osuma jiraanii ganaas hin dalaatu namni akka isaanii. Ummaatiyya qaalii taanii nan jaladhu wanni hin qabu teeti an sittin qusadhu osoo naaf jiraatte bakka nan jiraadhu lubbuu siif hin kannaa rabbiitu na beekaa akkaan si jaladhu umrii naaf dheeradhu gammachuu argadhu rakkooteen barbaadu rabbiin nan garsiisin obsuun dandayadhu rakkooteen barbaadu rabbiin nan garsiisin obsuun dandayadhu. Uumama kiyyarraa rakkoon si eegalte baatii 9 guutuu gaaraan na badhaatte qoonqoo huwa nyaattu qalbiin si jaalatte xaabi'aan te guutuun naaf jecha laaqamte xaabi'aan te guutuun naaf jecha laaqamte hangaanan daladhu hirriiba bareedaa takkaan rafne jifte guyyaanan daladhus haddaa du'a garte laafeen duyda keetii naaf jecha dabaate cimin mudalaatiin waywaan ati taate lubbuun si rakkatte waywaatte maraatte harmeen dagatiinaa yoo lubbuun jiraatte araarama kaddaaf yoo duute jiraatte harmeen dagatiinaa yoo lubbuun jiraatte araarama kaddaaf yoo duute jiraatte. Gaaddiisa jiruuti haadhaa fi abbaanii isaanumaan tolti dachiin tun qubbaanii maddaa jalalaate qalbirraa qabaanii hogguu maddisiisan irraa dhuqijaanii haadha abbaa jabeessa osuma jiraanii ganaas hin dalaatu namni akka isaanii haadha abbaa jabeessa. Osuma jiraanii gaanaas hin dalaatu namni akka isaanii. Abbaa kiyya gaarii, yoomiin si dagadhe? Waanin si qabuufiin mataa ol qabadhe. Baabii sin na yaaman saaniif hin awwaadhe. Carraa kiyya maalee gootaa kabajaadha. Osoon si kayyadhe si kaddamuun faadha yoo Rabbiin nan faade. Gootaa kabajaadha, osoon si kayyadhe si kaddamuun faadha yoo Rabbiin nan faade. Baabaa fi ummaanis hamtootiyyan feetan, rakkootiyya garraan jireenyuman feetan. Dhaabaa fi qabeenyaan yoomuu nan jibbiitan, yoomuu akka dhiiraa akkaan ta'u feetan. Hedduu sin jalaataa beekaa ilmi keeysan. Rabbii na dheereysu naafee umrii teeysan, hangaa gammaddaanii caayaa tiyya teeysan. Rabbii na dheereysu naafii umrii teeysan, hangaa gammaddaanii caayaa tiyya teeysan. Gaaddiisa jiruuti haadhaa fi abbaanii, isaanumaan tolti dachiin tun qubbaanii. Maddaa jalalaate qalbirraa qabaanii, hogguu maddisiisan irraa duqishaanii. Haadha abbaa jabeessa osuma jiraanii gaanaas hin dalaatu namni akka isaanii. Haadha abbaa jabeessa osuma jiraanii gaanaas hin dalaatu namni akka isaanii. Zamanni hammaatee qiyaamaan dhiyaattee, haadhaa fi abbaatti dubbiin rakkoo taate. Harkaa warraan feetu ijoolleen jijjiiramte, haadhaa fi abbaadhaas ilkeenyaatu feete. Qiyaamaa nu taate haqaa haadha abbaa Rabbiitu dubbaate, ibitti sanaansee Rabbii nu ol kaase. Haqaa haadha abbaa Rabbiitu dubbaate, ibitti sanaansee Rabbii nu ol kaase. Mootiin kabajaadha haadhaa fi abbaadha, isaan siif jiraachuu yaadadhu carraadha. Jaalalti dhugaadha maamaa fi baabaadha, isaanumaan tolti gootaan kabajaadha. Jaalalti dhugaadha maamaa fi baabaadha, isaanumaan tolti gootaan kabajaadha. Warraadha bebbeekaa mi'aadha abbaa, osoo isaan jiran yaaboo kaddamadha. Jiruun gabaabduudha sheenaa tanaan duunaan booddeen nadamaadha. Jiruun gabaabduudha sheenaa tanaan duunaan booddeen nadamaadha. Gaaddiisa jiruuti haadhaa fi abbaanii, isaanumaan tolti dachiin tun qubbaanii. Maddaa jalalaate qalbirraa qabaanii, hogguu maddisiisan irraa duqishaanii. Haadha abbaa jabeessa osuma jiraanii gaanaas hin dalaatu namni akka isaanii. Haadha abbaa jabeessa osuma jiraanii gaanaas hin dalaatu namni akka isaanii. Obboleeyyan baay'ee jiruun sheenaa taate, osoo haadha jibbuu kan haati isaa duute. Boo'ee gangalaata sheenaan itti kaate, eeysaa gammachiifta jiruudhaan rakkifte, armeete bochifte. Maaliif ota arra moonaa masi galte, maal naan jaan jette? Maaliif ota arra moonaa masi galte, maal naan jaan jette? Jiruun nama keenya kunoo akkana taate, jiruun nama keenya kunoo akkana taate. Guyyaa du'a dhuufa sharaata ziyaate, meeytaa gubbaa iyyaa obsii jaaniini biittii sitti yaate. Jiruudhaan sin beeku maaliif dhufa seete? Ambaasi awwaalaa ceekuu si badhaate. Namni maatiin feene guyyaa du'aan dhuufin uufuuf nu dhufuute. Namni haadhan feene guyyaa du'aan dhuufin uufuuf nu dhufuute. Namni babaan feene guyyaa du'aan dhuufin uufuuf nu dhufuute. Rabbiin haramaatuuf warri haadha abbaa keessan du'an dhabdan irraa sadaqadha xiqquma waan qabdan araarama kadhaaf hanguma jiraattan araarama kadhaaf hanguma jiraattan. Gaaddiisa jiruuti haadhaa fi abbaanii isaanumaan tolti dachiin tun gubbaanii maddaa jaalalaate qalbirraa qabaanii hogguu maddisiisan irraa duqishaanii haadha abbaa jabeessa osuma jiraanii ganaa sin dalaatu namni akka isaanii haadha abbaa jabeessa osuma jiraanii ganaa sin dalaatu namni akka isaanii.